Sagantaa VOA Afaan Oromoo. Akka mooltan hordoftoota keenya oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Komishinni mirga namaa Itiyoophiyaa labsiin yeroo muddamaa erga labsamee qabee namoota to'annaa jala oolan haala isaanitti qabamanii jiran hordofuuf ragaa walitti qabuu dhabuun akka hamaatti kan isa yaaddesse ta'uu beeksisee jira. Komishinichi ibsa onkoloolessa 28 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti baaseen keessumaa sadarkaa federaalaatti magaalaa Finfinneef Dirree Dhawaatti garee hordofu ergee faana bu'aa tureera. Akka komishinichi hordofetti lakkoofsa namoota hidhamanii ilaalchisee ragaa guutuu argachuu hin dandeenye. Namoonni hangi tokko qaama naga eegumsaa dhimmi ilaaluun eeruu kennameen kan hidhaman yoo ta'u, irra hedduun garuu eeruu hawaasa biraa argame jedhameen kan hidhaman ta'uu isaaniif kanneen keessaa irra hedduun dhalattoota Tigraay ta'uun beekameera. Gama kaaniin eenyummaa irratti hidhaan hundaa'e geggeeffamuu ilaalchisee komishinichaaf deebii kennan qaamotiin nagaa eegsisan namoonni kan hidhaman sababaa gosa ofiif otoo hin taane akka labsii yeroo muddamaatti shakkamanii ta'uu isaaniif dhaabota paarlaamaa biyyattiin shororkeessummaan ramadaman sanyii irratti kan hundaa'an waan ta'eef fakkaachuu danda'a jedhan. Walumaa gala komishinichi hordoffii geggeesseen akka mirkaneessetti namoota to'annaa jala oolchuu gama laaleen bifa labsiin yeroo hatattamaa hojiirra ooluu qabuun keessumaa akkaan barbaadamu madaalawaaf loogiirraa walaba ta'uu ka jedhu qajeelfama mirga namaa bifa hin hordofneen hojiirra ooluusaa hubatee jira. Tokkummaan mootummoota Itiyoophiyaa keessatti erga labsiin yeroo muddamaa sadaasa 2 labsamee as lakkoofsi namoota hidhamanii dabalaa adeemuun kan isa yaaddesse ta'uu ibsee jira. Gareen mirga namaa akka tokkummaa mootummoota akka jedhetti irra hedduun namoota kanaaf Finfinnee, Gondar, Baahir Daariif naannolee kabiroo keessatti hidhamanii dhalattoota Tigraay. Akka gabaasa kanaatti namoonni 1,000 yoo xiqqaate hidhamaniiru jedhamee kan amanamu yoo ta'u, gabaasaaleen hangi tokko lakkoofsa kana kan ol kaasan ta'uu dubbiin tuka ta'an Liz Troosel tuuta oduuf Jiniivaa keessatti ibsa kennaniiru. Nama hidhuun kun erga mootummaan muummicha ministeeraa Abiy labsii yeroo hatattamaa 7 dura baasee loltoonni TPLF immoo gara Finfinneetti sosso'aa jiraachuu dhaadatanii booda. Kanneen hidhaman keessaa hojjettoonni tokkummaa mootummootaa kan argaman ta'uun illee ibsameera. Muummichi barreessaan tokkummaa mootummootaa Antooniyoo Guutarees hojjettoonni jaarmichaa hatattamaan akka hiikaman irra deebi'uun gaafachuu karaa dubbii himaa isaanii Steefan Dujaarik kaleessa galgala beeksisaniiru. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan daawwannaa isaanii biyyoota Afrikaa 3 ka jalqaban Dimookiraasiin addunyaa qormaanni 2 kan odeeffannoo dogoggoraaf mana amaltummaa mudachuusaa amanuudhaan ture. Bilinkan Naayiroobii keessatti roobii har'aa gareelee hawaasa siivilii waliin marii ennaa eegalan Yuunaayitid Isteetsi illee qormaata akkasiirraa walaba miti jedhan. Dimookiraasiin kan ofii keenyaas hagam laaffataa akka ta'e argaa jirra jedhaniiru. Kanarratti oduudhaa booda gabaasa bal'aa qabna. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi lammiiwwan Ameerikaa kanneen Itiyoophiyaa keessa jiran gamasii akka ba'an ka gargaaru ta'uu beeksise. Ibsi ministirii dhimma alaan kenname akka jedhutti nageenya lammiiwwan Yuunaayitid Isteetsi kan biyyootii alaa jiraniif dursa kennuun dhimma ijoodha jedhee jira. Akkuma kanaan mala balalii argame maraan amma Itiyoophiyaa keessaa akka ba'an kan yaadachiise yoo ta'u, michoota naannoo jiran gamtaa Afrikaa dabalatee gareeleen martinuu walitti bu'iinsa waraanaa dubbiif wal barbaaduu dhaabanii mariitti akka seenan gaafataa jiru jedha ibsisuun. Sababa lammiiwwan Ameerikaa Itiyoophiyaa keessaa battala akka ba'aniif ta'eef tokko innaa haalli nageenyaa isaaniif eeyyamuuf balaliin deddeebi'aa jiru yoo ta'u, inni lammataa immoo hanga haalli jiru hammaatutti eeguu akka hin qabaanne jechuudhaan aangawoonni ministirii dhimma alaa beeksisaniiru. Haalli tun jijjiiramin gamasii ba'uu qabu sababiinsaas carraan balalii dhabamuu qaba jedhan. Caamsaa 20 fi sadaasa 11 yeroo jiru gidduutti embasiin Yuunaayitid Isteetsi kan Finfinnee keessaa akeekkachiisa naga eegumsaa 16 kennee lammiiwwan Ameerikaa gamasii akka ba'an gaafataa ture. Mootummaan Itiyoophiyaa innaa rakkoo Itiyoophiyaa gama kaabaa keessaa ka'u haala hawaasi addunyaa itti ibsu ilaalchisuun komee qabaachuusaa beeksise. Ministeerri Deettaan tajaajila koominikeeshinii mootummaa Kabbada Disaasaa akka jedhanitti uummanni miliyoonaan lakkaa'amu kan Amaaraa fi Affaar keessaa sababaa TPLF naannoo sana weerareef qe'ee ofiirraa buqqa'aniiru yookaan miidhaan irra ga'eera jedhan. Naannoo Amaaraa fi Affaariif deeggarsi godhamu ammayyuu gadaanaa waan ta'eef lubbuun namaa qixxee waan ta'eef qaamotiin dhimmi ilaalu deeggarsa godhan guddisuu qabu jedhaniiru. Tokkummaan mootummootaa torban kana deeggarsa maallaqaa yeroo hatattamaaf kan oolu rakkoo namoomaa kaaba Itiyoophiyaa keessaaf
doolaara miliyoona 40 ramadee jira. Tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddarri Yuunaayitid Isteetsi Toomaas Giriinfiild walga'ii gola nagaa eegumsaa irratti akka ibsanitti bulchiinsi Baayiden walitti bu'insa Itoophiyaa keessaa ilaalchisee gamkamiifuu hin looguu jedhan. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Aangawoonni nagaa eegumsa Ugaandaa erga gareen shororkeessotaa ISIS dho'iinsa magaalaa Kaampaalaa keessatti raawwatame siviilota lamaaf aangawaa poolisii tokko galaafatee kanneen biroo 33 kaan isaanii akka hamaatti madeessee booda biyyattiin Afrikaa kun yaaddoon haleellaa boombii kan ishee mudatee jiru ta'uu beeksisan. Poolisiin akka jedhetti haleellaa kibxata kaleessaa kan jalqabarra garee leellistoota Allied Democratic Force jedhamu raawwate jedhan keessatti of wareegdonni 3 illee du'aniiru. Dho'iinsi sun buufata poolisiif paarlaamaa cinaatti raawwate kun kanneen dhuka'aa baatanii turaniin raawwatame. Dubbiimaan poolisii akka jedhanitti haleellaa sadaffaan of wareegaan shakkamaa ta'e boombiin harka ture hiikkachiifamuusaan fashalee jira jedhan. Aangawoonni Ugaandaa torbanneen darban keessa haleellaa boombii walitti aanee mudate taansuudhaan uummati akka of eeggatu waamicha dabarsaniiru. Bulchiinsi pirezidaanti Joo Baayiden kiniinii yaalii haaraa kan farra vaayirasii kan COVID-19 wal'aanuuf tolfame bituuf doolaara biliyoona 5 baasuuf karoorsee jira. Mul'ati kun kan dhaga'ame kaampaniin daawaa Yuunaayitid Isteetsi kan Jeenivaa keessa maadheffate dhaaba Medicines Patent Pool jedhuuf garee fayyummaa uummataaf ka tokkummaa mootummootaan deeggiramu kiniinii COVID-19 yaaliif qophaa'e kan biyyoota 95f oolu kaampaniileen daawaa akka oomishaniif eeyyameef waliigaltee mallatteessee guyyaa tokko booda. Waliigalteen sunis daawaa sana kan baay'ina uummata addunyaa 153 ta'an biyyoota galiin isaanii gadaanaa yookaan giddu galeessa ta'aniif akka dhiyaatu taasisa. Kaampaniin daawaa Pfizer akka jedhetti daawaa haaraan kan Paxlovid jedhamu namoonni vaayirasii koronaan qabamanii mana yaalaa akka hin dhaqne akkasumas du'a gama sanaan mudatu 190 gad xiqqeessa jedhee jira. Hayyoonni dhuunfaallee baay'insaa jajjabeessaa waan ta'eef qorannaa Pfizer irratti geggeessan dhaabanii jiran. Waliigalteen kibxata kaleessaa Pfizeriif Medicines Patent Pool gidduutti mallatteeffame kan kaampaniin Pfizer daawaan kun yeroo hatattamaaf akka gargaaru raggaasisuuf bulchiinsa nyaataaf daawaa Yuunaayitid Isteetsitti iyyate waliin walirra oolee oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Hayyee kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti oduudhaa fi tujubee galateeffachaa amma immoo gabaasaalee keenya itti aanutti ceenaa nu wajjiniin tura. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi daawwannaa Afrikaatti taasisanu kaleessa Naayiroobiitti Keeniyaatti jalqabaniiru. Galgala kaleessa Keeniyaa yommuu seenanu pirezidaantii Keeniyaa fi barreessituu ministeera dhimma alaa Keeniyaa wajjiniin marii taasisaniiru. Sabaa'ilee warra miidiyaadhaaf immoo yaada kennan keessatti waa'ee Itoophiyaa irratti xiyyeeffannaa godhaniiru. Gabaasaan keenya Galmoo Daawit dhimma kana hordofuudhaaf Naayiroobii jira. Gabaasa itti aanu ergeera hordofaa. Antooni Blinken kaleessa galgala yoo buufata xiyyaara Jomo Kenyaattaa ga'an barreessituu waajjira haajaa alaa Keeniyaa Rachel Omaamoon simataman. Har'a ganamaanis Naayiroobiitti gaggeessitoota qaamolee hawaasaa adda addaa waliin kan mari'atan yoo ta'ani kanaanis dhimma diimokiraasii irratti xiyyeeffachuun yaada warra gaggeessitootaa kan duukaa wal jijjiiruu waajjirri haajaa alaa Ameerikaa beeksisee jira. Blinken yoo kana diimokiraasiin amma rakkoo cimaa keessa jira jedhan. Kanaafis oduun sobaa babal'achuun siyaasni jeeqni itti baay'achuu fi sirni filannoo haqarraa fagaachuu fi kaan diimokiraasii quucarsaa jira jedhan. Qaamoleen kunis mirga namoomaa akka kabajamu hojii akka itti fufan gaafatanii hojii gayyoonaa hojjetan jedhaniif ammoo galateeffatanii jiran Blinken. Sambooda Blinken kan duuka wal arganii mari'atan pirezidaantii Keeniyaattaa duukadha. Manni masaraa Keeniyaa Blinken Keeniyaattaa waliin waa'ee fayyaa, diinagdee fi kaan irratti mari'achuu ifoomsee jira. Keeniyaattaan yeroo kana gargaarsa Ameerikaan biyya isaaniif gochaa jirtuuf kan galateeffatan yoo ta'an, Blinkenis duula Keeniyaan jijjiirama haala qilleensaa irratti gochaa jirtu jejanii Keeniyaas galateeffatanii jiru. Waaree boodas Blinken barreessituu ministeera haajaa alaa Keeniyaa Rachel Omaamoo waliin ta'anii ibsa waa'ee daawwannaa isaanii kennanii jiran. Ibsi kun yaami ta'e waa'ee walitti dhufeenya Keeniyaa fi US haa ta'u malee mata dureen dhimma waraana Itoophiyaa keessaa garuu yaada bal'aa ture. Blinken United States waa'ee waan Itoophiyaa keessa jiru akka ishee yaachisaa jiru dubbatanii warri amma qawwee wala dhusan dhiisee waliin yaa mari'atu jedhanii jiran.
Ibsa isaanii saba himaa KTN kamichooma hojii VOA duuka qabu irrattis akkasumas saba himaalee Keeniyaa kaan irratti kallattiin darbeen Blinken qawwee lafa kaa'aa mari'adhaa jechi jedhu dubbataa turan. Now, I strongly believe that there is an opportunity, and more than an opportunity, an absolute necessity for all of the parties to stop, to talk, to pull back. Akkas jedhu Blinken. Amma yeroo qaamonni lameenuu dhukaasa dhaabanii itti mari'atanii tasgabbii buusuun karaa gargaarsi namoomaa warra rakkateef itti darbu saaqanidha. Dheenyasi itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqee Mokonnin waliin wal argee qaamoleen lameenuu haal duree dhiisanii akka mari'atan waliin dubbanneerra. Kana qofaan miti Itoophiyaatti jeequmsi yoo dhufu gaanfa Afrikaa sodaa nageenyaa keessa bu'a. Wanni kunillee jaalleewwan keenya akka Keeniyaafis yaaddoodha jechuun dubbatu. In addition to that, the conflict in Ethiopia is a threat to peace and security in the Horn of Africa. And that is of deep concern to us too, and it's of deep concern to our partners, including here in Kenya. Antooni Blinken ammas Ameerikaan lammiiwwan ishee Itoophiyaa keessaa baasuu itti fuftii jedhanii humnoota hidhattootaa lola kanarratti humnoota mootummaa lolaa jiraniinis dhaabbadhaa jedhanii jiran. Rakkoo amma mudateef qawween furmaata mitii ka jedhan Blinken hojii araara buusuu ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo itti jiran illee ija gaariin ilaallaa jechaan dubbatanii jiran. Rachel Omamo barreessituun waajjira haajaa alaa Keeniyaas waa'ee pireezidaantii Keeniyaattaan gidduu kana araara buusuuf itti jiran ilaalchisee akkas jettee jirti. President Kenyatta deals with this issue as a friend and as a neighbor of Ethiopia. President Kenyattaan akka ollaatti furmaata waan kanaa kan barbaadaa jiran. Amantiin keenya adda addummaa isaanii kana lammiileen Itoophiyaa ofiin furuu ni danda'uudha. Amma dhukaasa dhaabuun ni danda'ama. Gargaarsa namoomaas namoota fedhaniif dabarsuun ni danda'ama jennee amanna. Furmaanni dhumaa rakkoo kanaa lammiilee dhuma biyyattii biraa dhufa. Nummoo akka ollaatti harka qabnee gara nageenyaatti fiduudha. Tumsuufiidha. What we must do as neighbors is to support, is to counsel, is to hold hands, is to point in the right direction. Blinken nageenya gaanfa Afrikaa booraa dhufe kana tasgabbeessuuf United States hordofaa jirti jedhanii jiran. Turtii isaanii Keeniyaatiinis bakka yaadannoo bara 1998 balaa Alqaayidaan imbaasii alasii Ameerikaa Naayiroobiitti geesse akkasumas bosona Karuuraa ni daawwatu jedhameetu eegama. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Naayiroobii. Galatoomi Galmoo naannoo Gambeellaatti hidhattoonni adda bilisummaa Gambeellaa jedhamanii of waamanu 27 karaa nagaadhaan mootummaatti harka kennuu isaanii naannichi beeksiseera. Itti gaafatamaan waajjira pireesii naannichaa obbo Ugeetu Aydeng hidhattoonni kun egaa harka kennanii booda barumsa fudhatanii haaromanii gara hojiitii fi gara barumsaatti deebi'uu jedhaniiru. Naakur Malkaatu Amboorraa gabaasee itti dhiyaadha. Itti gaafatamaan waajjira pirees sekireetariyaatii naannoo Gaambeellaa obbo Ugeetu Aydeng hidhattootni adda bilisummaa Gaambeellaa jechuudhaan of waaman 24 harka isaanii gama nagaatiin mootummaatti kennachuun deebi'anii jiru jechuun sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Umuriin hidhattoota kanneenii 20 ol ta'uu kan dubbatan obbo Ugeetuun sababa itti bosona galanii turan jedhaniifis akkasitti ibsanii jiሩ. ጋነቅ ወይም የጋምቤላ ነጻነት ግንባር በጋምቤላ ፍሮንት ታገላለሁ ብሎ የተሰየመው ድርጅት ነው። አዲ ቢሊሱማ ጋምቤላ ኡመተ ጋምቤላ ፍንቀብሳ ጀዳ sababni ittiin hundaa'eefis abuut addi bilisummaa uummata Tigraay maqaa humnoota federaalistii walitti qabuun naannoo Gaambeellaatti sabootaa fi sablammoota walitti buusuuf dhaaba kana hundeesse. Ijoolleen sun gowwoomfamanii malee gurmuun kun kaayyoo ifaa hin qabu. Hidhattootni kunneenis misooma biyya isaaniif akka fayyadaniif karaa nagaatiin akka harka kennatan mootummaan akkasumas jaarsolii biyyaaf qaamoleen hawaasaa waliin ta'uun akka isaan gama nagaatiin seenuun kan taasifame. Ijoolleen 24 kunneen leenjii haaromsaa xiqqoo erga fudhataniin booda gara barumsaaf hojii isaaniitti akka deebi'an taasifama jedhan. Gurmuun kun joota muraasa dura Gaambeellaa iddoowwan garaagaraatti haleellaa raawwataa tureeraa jechuun obbo Ugeetuun dubbatanii jiru. ጋምቤላ ከተማ ሸልኮ በመግባት
ሁለት ልጆች ሻወር እየወሰዱ ቶክስ ከፍቶባቸው አንድ ልጅ ሞቷል። መጋላ ጋምቤላ ኬሰ ሚልከኒ ሴኑዳን ijoollee lama osoo dhagna isaanii dhiqatanii itti dhukaasanii namni tokko du'ee jira. Walitti bu'iinsi saboota Nuweerii fi Anyawaa jedhaman jidduutti akka uumamuuf kan isaan tattaafataa turan. Ergasii deeman irratti namni tokko madaa'ee jira jechuun dubbatan. Hundeessitoota gurmii hidhattoota kanaa fi miseensota kan ta'an namoota 5 irratti ji'a tokko dura gama humnoota nagaa eegumsaa mootummaatiin tarkaanfiin irratti fudhatameera jechuun dubbatanii jiru. Obbo Geetuun gurmuun hidhattootaa kun ammallee Gaambeellaa keessatti jeequmsa uumuudhaaf socho'aa jira jechuun ibsanii jiru. መሰራቾቹ አሜሪካን አሉት አንዱ ደግሞ አሁንም ሱዳን አለው እነዚህም ከውስጥ ከዚህ በፊት በጋምቤላ ግዛት ውስጥ ቾለን ቀበሌ hundeessitootni gurmuu kanaa Ameerikaa jiru tokko immoo Sudaan jira. Hundeessitoota keessaa Gaambeellaa ganda Cholan jedhamee waamamu keessatti namoota 3 irratti mootummaan tarkaanfii fudhatee jira. Namni tokko immoo soo haliillaa raawwachuudhaaf yaalu poolisii humna addaa Gaambeellaatiin ajjeefamee jira. Namni odeeffannoo isaaniif deddeebisuus akkasuma to'annoo jala oolee jira jechuun kan dubbatan. Yeroo ammaa Gaambeellaan nagaadhaa jechuun obbo Geetuun yeroo ibsanis akkas jedhu. በክልል ደረጃ አሁንም ሰላም አለባቸው የሚባሉ ክልሎች አንዱ ጋምቤላ ነው። Sadarkaa naannootti hanga ammaa naannoo nagaan keessa jiru Gaambeellaan. Rakkoon nageenyaa gasmara mudates hin jiru. Ijoolleen kun akka galan gochuudhaaf tattaaffiin taasifame abdii kan namatti tolu. Haa ta'u malee gurmuun kun garuu yaaddoo nageenyaa isa guddaati. Akka uummataattis akka mootummaattis jarri kun walitti bu'iinsa sabaa fi sablammoota jidduutti uumuuf waan tattaafataniif yaaddoo guddaadha jechuun dubbatan. Hooggantoota gurmuu hidhattootaa adda bilisummaa Gaambeellaa jechuudhaan of waaman mootummaan himannaa irratti dhiyeessu bilbilaan argannee komii irratti dhiyaatuuf deebii akka kennaniif tattaaffiin taasifne ammaaf hin milkoofne. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amborraa. Naakoor galatoome. Hordoftoota keenya amma immoo gara qophii torbanitti ceena. Dirree Dimookiraasiiti. Gaazexeessummaan hojii gaariidha. Hojii bala-qabeessas. Torban darbe keessa Filipiinii fi Meeksikoo keessatti gaazexeessonni 2 ajjeefamaniiru. Inni sadaffaan Afgaanistaan keessatti du'arraa hafeera. Akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan yuuniskootti ji'oota waggaa darbanii waggaa 2016 jalqabee jechuudha amma ammaatti gaazexeessonni 400 ajjeefamaniiru addunyaa kanarratti. Ajjechaa kanaaf immoo kan itti gaafatame hin jiru. Dhimma kanarratti gabaasaa Kaameelaa Kiruusoo qopheessite jaallanneen akka ittaanutti qindeessiteetti itti dhiyaadhame. Doorsisi hokkaraan guutame kan sadarkaa addunyaatti gama marsariitiin gaazexeessota irratti oofamu kan ilaaleen tarkaanfii fudhachuu dhabuun daafoo hamaa hordofsiisa ka jedhan yuuneeskootti daayireektara waa'ee walabummaan yaada ofii ibsuu fi guddina miidiyaa Gaay Berger gaazexeessonni hawaasa tajaajilaa kan jiranii fi yeroo odeeffannoon sobaa jiruutti qoodi isaan gumaachan akkaan barbaachisaadha jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsan. Yakka hojjetameef itti gaafatamaan dhabamuun kun xumuraa akka godhatuuf yaadachiisuuf guyyaa sadarkaa addunyaatti tokkummaan mootummootaa ramade kibxatarratti walgahiin Berger gaggeessaa turan qaroomni gama diijitaal sodaa inni dubartoota irratti uume kanneen imaammata baasan namoota siyaasaa fi dhaabbatoota oduu itti gaafatamoo ta'uu dhabuunsa akka xumura argatu gaafatee jira. Kanneen haasawaa dhageessan keessaa tokko gaazexeessituu biyya Kolombiyaa Jinet Lima akka jetteetti loogiin saalaa dubartoota irratti gaggeeffamu sagalee dubartootaa ukkaamsuuf oola. Gaazexeessituu qorannaa gaggeessituuf falmituu mirga dubartootaa akka taate Limaan hojii gaggeessituu irratti qiyyaafachuudhaan bara 2000 hojii ishee irratti bobbaateetu jirtu butamtee humnaan gudeedamuu ishee of keessaa qaba wanni ishee irra ga'e. Kunis yakka dhiyeenya kana mootummaan itti gaafatamummaa itti fudhate ta'ee jira. Manni murtii Inter American jedhamu baatii onkololeessa keessa qorannaa sirnaawaa gaggeessuu dhabarraa Kolombiyaan mirga liinaa haqaa fi akkasumas eegumsaaf qabdu cabsee jira jedheera. Gaazexeessummaa keessatti sagaleen dubartootaa barbaachisaa ta'uu dubbattee kunis addunyaa fi hawaasaalee moggaatti qoodaman walitti fidaa jetteetti.
garuu gama marsariitiin doorsisi gaggeeffamu gaazexeessota dubartii ta'anii fi dhimma akkaan hamaa ta'an keessaa tokko jettee jirti. Gadi fageenyi rakkoo kanaa gabaasa UNESCO fi waaltaan sadarkaa addunyaa kan gaazexeessotaa baatii ebila keessa gaazexeessota dubartoota ta'an 901 biyyootii 125 keessatti qoratee dhiyeesseen barame. Kanneen keessaa harka 73 ka ta'an gama marsariitiin doorsisni akka irra ga'ee dubbatu. Miidhaa humnaan irra ga'uuf sodaachisu, hokkara saalaa fi hokkara miseensota maatii irraan ga'uu fi doorsisuun kanneen beekamoo ta'an keessaati. Miidiyaan hawaasaa mufannaa hammeessuuf gargaara ka jedhan Berger miidhaan kun kan dhaqqabeefis dubartoota waan ta'aniif jedhu. Kanneen miidhaa kana geessisan dubartoonni hojii gaazexeessummaa irratti bobba'uu hin qaban yaada jedhu qabu. Garee walaba ta'anii yaada ibsachuu akka kabajamuuf hundeeffameef hooggantuu ka ta'an Silviyaa Chokkaaroo raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti doorsisi marsariitii irraa akka doorsisa kabirootti guddaa ta'een ilaalamu. Garuu dhugaan jiru doorsisi marsariitiin ta'u kun yaadaaf qaamaan kan namatti dhaga'amu ta'uusaati. Harki 20 immoo gama marsariitii qofaan otoo hin taane kallattiin hokkarri isaan mudateera. Garuu waajirri isaan hojjechiisu deeggarsa barbaachisu gochuu irraa hanqatee jira. Gaazexeessonni kun sodaa irratti gaggeeffamu aangawoota lafa hojiitti kan himan 4 keessaa harka 1 qofa yoo ta'an waan doorsisa sana irratti kakaasee jajjabeesse akka ilaalan itti himame. Khadija Patel hooggantuu miidiyaa fi gulaaltuu gameettii gaazexaa Afrikaa Kibbaa Meeliif Gaardiyan jedhamanii turan. Ofii ishee fi gaazexeessota dubartoota ta'an kan isheen waliin hojjetan irratti gama marsariitiin doorsisi dhaqqabu humna nama dhabsiisaa jetteetti. Kana hanqisuuf tarkaanfiin ka barbaachisu ta'uu fi kunis imaammata mootummaa, balaaleffannaa uummataa kan namoota siyaasaa, poolisoota dhimma kana ilaalaniif leenjii kennuu, miidiyaa hawaasaa fooyyessuuf attamitti doorsisa karaa marsariitiin dhaqqabu kan gabaasuun akka itti danda'amu sirreeffamuu qabaa jedhu. Galatoomi jaallanne hoogganaan adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Hiwaat Dr. Dabratsiyoon Gabre Mikaa'el waa'ee paartilee mormitootaa torban lamaan dura waliigaltee as Yuunaayitid Isteetsi keessatti uuman ilaalchisee televezyiinii Tigraay irratti yaada kennan qabu. Yaada Dr. Dabratsiyoon irratti ogeessi seeraa gabaastuun VOA Eden Garramoo haasofsiistes immoo waan jedhan qabu. Warreen kun lamaan waan jedhan kana caqasaa kanatti dhiyaataati. Torban lamaan dura Yuunaayitid Isteetsi keessatti wal gahanii akkaataa mootummaa Itoophiyaatiin morman irratti dhaabbileen siyaasaa sagalee waliigaltee mallatteessanii fi haala wal waraansa adeemaa jiru ilaalchisee hoogganaan adda bilisummaa uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabre Masqalii torban kana TV naannoo Tigraay irratti gaafatamanii turan. Gaaffiif deebii kana irratti akka Dr. Dabratsiyoon jedhanitti erga mootummaan amma Itoophiyaa bulchaa jiru kufee booda mormitoonni wal ta'anii mootummaa dhaabuu qabu. Mootummaa akkamii? ጠላት ሲፈርስ ቀጣይ ምን ይሁን የሚለው ነገርም ብዙ ውይይቶችም ስለሚያስፈልገው እንደዚህ አይነት የሽግግር መንግስት ያስፈልገናል እንዳልኩት ስሙ ኋላ ትልደረ inni gaafa diigamu inni itti aanu maaltu ta'uu qabaa isa jedhu irratti marii hedduun waan barbaachisuu fi akka keenyatti mootummaan ce'umsaa nu barbaachisa. Mootummaa yeroos ta'uu danda'a. Maqaa irratti walii galuun hin danda'ama. Akka keenyatti yeroo gabaabaadhaa fi mootummaa yeroos ni barbaachisa. Mootummaa ce'umsaas ni barbaachisa. Erga jedhanii boodas itti fufuudhaan akkaataa paartileen mormitootaa salgan hariiroo uummachuu danda'an irratti dubbataniiru. ከኦኤልኤ ከኦሮሞ ነጻ አውጪ ግንባር ስምምነት ካደረግን በኋላ ሌሎች ድርጅቶች መምጣት ነው የጀመሩት። የህብር አመራር ናቸው። እኛን ለዚህ አይነት ድርጅቶች እኮ አሉ ፍላጎት ያላቸው ከናንተ ጋር መስራት የሚፈልጉ ከናንተ ጋር ተቀናኝተው ይህን ጠላት መጨረስ የሚፈልጉ እንዳልነው በሰላም ካለ በሰላም ካልሆነ በጦርነት በውጊያም በጋራ መስራት የሚፈልጉ አሉ። ለዚህ ለምን waraana bilisummaa Oromoo waliin waliigaltee erga uumnee booda
Dhaabbileen biroo dhufuu jalqaban. Hooggantoota garee Hibrii Itoophiyaa jedhamu nu gaafatan. Gareewwan isinii wajjiniin dhaabbatanii qindaa'anii diina kana fixuu barbaadan jiru. Nagaadhaanis ta'u waraanaan isinii wajjin warreen fixuu barbaadan jiru. Kanaafuu maaliif wanti kun hin uumamne jedhanii nu gaafatan. Dhaabbanni nu uumne dhaabbanni nu biqilchine hin jiru. Gareen isaanii hin beekna. Warreen sochii hidhannoo keessa jiranus jiru jedhan Dr. Dabratsiyoon. Waa'ee mootummaa amma aangoorra jiru buusanii murtootti dhiyeessuu, waa'ee beenyaa gaafachuu, waa'ee hirree ofii murteeffachuu yookiin riferendum kan kaasan Dr. Dabratsiyoon karaa waldhabiinsa kana mariidhaan hiikuu haa dhiphatu malee ammayyuu carraan akka jiru dubbataniiru. Pireezidaantii Naajeeriyaa duraanii Obasanjoo waliinis dubbachuu isaanii himaniiru. Haasaa Dr. Dabratsiyoon kanarratti namootaan yaada kennan keessaa ogeessaa fi gorsaa seeraa kan ta'an obbo Wubishet Mulaat marii gabaastuu sagalee Ameerikaa Eden Garramuu waliin taasisan irratti yaada kennaniin haala yeroo Itoophiyaan amma keessa jirtu walqabatee miidiyaaleen biyya alaa fi mormitoonni biyyattii diiguudhaa fi qindoo imaanii olola geggeessaa jiru jedhaniiru. Itti fufuudhaanis waa'ee marii nagaa irratti yaada itti aanu kennaniiru. መከላከያ ሰራዊቱ ላይ ወይም የሉዓላዊነቱ መገለጫ የሆነው ተቋም ላይ ያንን አይነት አጸያፊና ነውረኛ ድርጊት ተፈጽሞ የመከላከያ ሰራዊቱን ለማፍረስ በርካታ እርቀት ተሄዶ እንደዚህ አይነት ወንጀል ከተፈጸመ humna ittisa biyyaa jaarmiyaa mallattoo birmadummaa biyyaa ta'e irratti tarkaanfii salphachiisaa ta'e fudhatanii raayyaa waraanaa diiguudhaa fi karaa fagoo erga deemanii booda erga yakka raawwatanii booda marii geggeessinaa teenyee haasofna jechuun seeraa fi sirnaan bitamuu diduudha jedhanii waa'ee fedhii rakkinicha karaa mariitiin hiikuu irratti komii qabanii dubbataniiru. Haasaa Dr. Dabratsiyoon taasisanii qaama lola qorqalbii akka ta'e kan dabalanii dubbatan obbo Wubishet itti aansuudhaanis akkana jedhan. እና ይህ ሀገር ባለቤት አለው ማንም ብሎ ከውጭ ሆኖ በሚዘውረው ወይም ደግሞ በሆነ ሚዲያ የፕሮፓጋንዳ ጦርነት እና በመረጃ ጦርነት በሰነልቦና ጦርነት የሚፈርስ ሀገር አለ። biyyi kun seenaa qabdi, abbaa qabdi. Eenyuyyuu lafaa ka'ee biyya alaa taa'ee olola odeeffannoo fi olola qorqalbiitiin biyya diigamtuu miti jedhan. Waa'ee marii fi araaraa ilaalchisee abbaan alangaa federaalaa mootummaa Itoophiyaa Dr. Gadiyoon Ximootiyoos dhiyeenya kana ibsa kennan keessatti mootummaadhaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti marii jalqabuudhaa fi yoo xinnaate adda bilisummaa uummata Tigraay naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa bakkeewwan humnaan qabate gallakkisee bahuu qaba jechuu isaanii VOA'n gabaasuun isaa ni yaadatama. An Bafqaaduu Morodaati.